yaa'ii kabajamtoota miseensota caffee an kabajamtoonni miseensonni caffee yeroo tuutanis mari'atan ganama kanas gaafiiwwan dhiyaachaa turan irratti yaada muraasa kennuudhaafi inni jalqabaa mootummaan olaantummaa seeraa eegsisuudhaaf kutannoo hammam qaba dhimma jedhuu fi hawaasnis yeroo garagaraa marii gaggeeffamu keessatti sodaan qabu tokko tokko waan jiruuf jaarsummaa fi dhimmoota kaaniin amma kan jalqabe kana duubatti deebisuu hin danda'e laata akkasumas dhiibbaa qaamota garagaraatiin dhimmi kun yoo duubatti deebi'ee maal ta'a kan jedhu yaaddoo hawaasni qabu yeroo adda addaa hin kaasa kabajamtoonni miseensota caffees kanuma kaasan waan ta'eef yaanni isaanii sirriidha kan jedhu fudhadheetan waan muraasa asirratti kaasuu barbaadaa jechuudha. Egaa akkuma hundi keenya beeknu waggaa lamaan dura qabsoo bal'aa uummanni keenya gaggeessee fi akkasumas paartiin keenya humni jijjiiramaa hoogganeen jijjiiramni dhufee jira. Jijjiiramni kana ka bu'aan inni galmeesse keessaa tokko bilisummaa yaadaati. Bilisummaa miidiyaati. Jaarmiyaaleen siyaasaa hundi biyya keessa akka galanii kan taasifamedha. Chaaptariin cufuu barbaadame yookiin boqonnaan cufuu barbaadame aadaan booda tafaa siyaasaa yoo tokko ari'e malee ajjeese malee jibbe malee awwaale malee biyya godaansise malee jiraachuu hin danda'amu kan jedhu falaasamni biyya kana raasaa ture waggaa dheeraadhaaf keessa ture keessa boqonnaa kana cufnee dhiifamaan jaalalaan wal dhaggeeffachuudhaan siyaasni keenya akka ammayyaa'u akka qaroomu taasisuudhaaf tarkaanfiin bal'aan fudhatamee jira. Ija kanaanis bu'aa guddaadha jennee ilaalla. Sababa dhimma amma uumame kanaafis inni kun duubatti hin deebi'a jennee hin amannu. Kun cimee itti fufuu danda'u tura jiraata. Keessa addaan foonee qamadii fi kirdaada isaa addaan baasuu danda'u nurra jiraata. Kanaaf dhimmoota gufuu ta'an of eeggannoodhaan keessaa baasa. Dimokiraasiin keenya garuu akka babal'atu taasisuun bilisummaa yaadaa akka dagaagu taasisuun dirqama ta'a imala kanarraa duubatti wanna deebi'amu hin jiru jechuudha. Yaa ta'uti yaada kenname kana mirga bal'aa kenname kana garmalee fayyadamuudhaan karaa faallaa ta'een fayyadamuudhaan sabaaf sablammoota walitti buusuudhaaf amantaalee waliin tura walitti buusuudhaaf akkasumas ajandaa miira kakaasuu danda'a miira dargaggeessa keenya keessumattuu hin kakaa jedhanii yaadan ajandaawwan sobaa bocuudhaan qaamoteen sadan keessumattuu adda dureedhaan hojjetaa turanii qaamni tokko qaama alaati Gibxi hin beekama kun laga Abbayyaa wajjin wal qabatee mirga laga kanaaf fayyadamuu keenyan dhimmoota wal qabatanii fi karaa immallee fayyadamuudhaaf seenaa duraan turetti ususiisuu waan barbaadaniif lagni hidha Abbayyaa akka bishaan isaan qabamne sadarkaa amma irra ga'e irratti akka hin geenye humnoota biyya keessaa jiranii fi jijjiirama kana duubatti deebisuu barbaadan biyya kana diiguu barbaadan karooraan maallaqaan hidhannoo fi hooggansa kennuudhaan karaa ijaarameen sochaasaa turanii qaamni lammaffaan TPLF waggaa 27 keessatti olaantummaadhaan aparatasii siyaasaa aparatasii dippiloomaasii aparatasii diinagdee qabachuudhaan karaa shiraatiin qabachuudhaan uummata Tigraay kan bakka hin buune humna muraasa humni kumsaamuu bareera mirga dhala namaa sarbuu baree jira. Kanaaf akka hin gaafatamne jijjiiramni kun maddiitti baasee jira. Kanarraa ka'uudhaanis biyya nuuf hin taane eenyumaafuu ta'uun irra jiraatu karaa jedhuun qabatanii humnoota alaa wajjin walitti hidhatanii yeroo adda addaa qormaata gochaat kan turanii keessumattuu waxabajjiiwwan sadan walitti finnee mulaallu kana qabatamaadhaan kan agarsiisu. Humni biraa maqaa Oromootiin gurmaanii seenaarraa barachuu warra hin dandeenye muuxannoo sanarraa warra barachuu hin dandeenye baa'oo shaneen luka lamaan dhaabbachuudhaan gam tokko gara nagaatiin gama biraatiin qabsoo hidhannootiin gara Oromiyaa lixaa fi akkasumas Oromiyaa kibbaa keessaa socho'aa ture. Dhimmi kun lolaan akka dhaabbachuu lolaan walajjeesuun Oromoon lamaan walajjeesuun sirrii akka hin taane seenaarraa barachuun barbaachisaa akka ta'e muuxannoorraa barachuun barbaachisaa akka ta'e duuti gara kamiinuu yoo ta'e fudhatama kan hin qabaanne ta'uun sababni amma lolli itti ka'uu danda'u waraanni itti ka'uu danda'u sababa gahaa waan hin jiraanneef sababni amma amansiisuu danda'u waan hin jiraanneef
dhimmi kun akka dhaabbatu gareedhanis dhuunfaadhaanis akkasumas jaarsa biyyaatiinis yaaliin bal'aan godhamee jira. Yaaliin kun milkaa'uu hin dandeenye. Dhumarratti uummanni naannoo kana keessa jiru miseensonni kabajamoo caffeenis akkuma beektan uummanni Oromoo bal'aanis keessumattuu qaamni dararamaa jiruu fi rakkoon ragaa jiru kun akka beeku akkuma beeku sochiin diinagdee akka hin jiraanne nagaan baanii galuun akka hin jiraanne keessumaa dhaabbilee fayyaa dhaabbilee barnootaa gabaawwanii fi dhimmoota kana giddu galeessa gochuudhaan hojii diigumsaa bal'inaan hojjetamee jira. Lubbuu namaa karaa sukkaneessaa ta'een darbee jira. Isa kana mootummaan dirqama waan qabuuf obsaa fi gatiin kaffallee hammam kan namatti dhaga'ame yoo ta'e illee dhimma kana hambisuudhaaf olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf keessumattuu qaamolee nageenyaa uummata mataa isaatiin caasaa sadarkaadhaan jiruun yaaliin guddaan godhamee jira. Akkuma kabajamoo obbo Jibriil duratti kaasaniinis wanni guddaadha jettee fudhachuu hin barbaachisa jedhamee fudhachuu yoo baate illee qaama kan amma danda'ama ta'etti seeratti dhiyeessuudhaaf to'annaa jala oolchuudhaaf yaaliin kan godhamee fi gama kanaanis bu'aan galmaa'e guddaa akka ta'e ilaaluu hin danda'ama jechuudha. Kun akkuma jirutti gidduu kana aggaammiin godhame maalinni kaayyoonsa maalinni waan jedhu yommuu ilaallu gam tokkoon lagaan Abbayyaa yerootti hidhamuudhaaf yookiin immoo bishaan qabachuudhaaf marii irra yommuu jiramu waan ta'eef mootummaan Gibs karaa hundaanuu jechaadha dippiloomaasiidhaan feel godhee dhuma irratti hojii dippiloomaasii cimaa ta'e hojjetameen security council irraa yookiin mootummaa gamtoomanii mana marii nageenyarraa gara Afrikaatti akka dhufu dubbii gochuudhaan yerootti ilaalamu keessa aggaammii godhameedha. Bishaanicha akka hin qabanneef jechaadha. Lammaffaa karaa qaxxaamuraatiin qorannaa baay'ee dadhabaa ta'e irraa ka'uudhaan mootummaan dadhabee jira. Humni nageenyaa dadhabee jira. Uummanni dugda irraa galarfatee jira. Irraa garagalee jira. Kanaaf akka gabaabaa akka salphaatti mootummaa kana gargalchuu hin danda'ama kan jedhu ji'a tokkoof ol kan kakaasiin godhamaa turame. Uummanni akka walitti akka wal fixu daandii akka cufu gabaa akka hin baane sabaan akka wal qoodu amantaan akka wal qoodu Oromoon mataan isaa akka wal qoodu akkasumas kana qofa osoo hin taane dargaggeessa akka ka'u yaalii jibbaataadha kan godhame. Uummanni keenyaaf dargaggeessi keenya kanaaf gurra waan hin kennineef tiraajeediin yookiin immoo gochi artiist Haacaaluu irratti raawwatame kun yaaliiwwan kun hundi erga fashalaanii booddee akka salphaatti kaasuu hin dandeenya karaa jedhuun qaroo ija Oromoo kan ta'e akkasumas immoo mararfataa Oromoo keessaa laalanii ajjeesanii jechuudha. Ajjechaa kanaan karaa qaxxaamuraatiin taayitaatti hin dhufne jedhanii warri yaadan jiru. Maddiitti taayitaarra kan argame kun immoo qaama saame sanaaf yookiin waan saame sanaaf akka ittiin gaafatamneef yoo biyyi cimee kan itti deeme yoo ta'e itti gaafatamuun isaanii oolu waan ta'eef dhimma yeroo waan ta'eef karaan saamichaa cufame sana deebi'ee hin banama jedhee karaa yaadeen abjootanii kan godhanii fi aggaammiin kunis dirree Finfinnee fi akkasumas Oromiyaa keessa jalqabameen dhuma karaa jedhuun aggaammii fi badii eenyummaa Oromoo irratti kaayeffatee godhameedha. Oromummaa nammachuudha. Oromummaa nama ajjeesuu miti. Tokkummaa Oromoo irratti kan aggaamameedha. Tokkummaa amantaa irratti kan aggaamameedha. Amantaa sababa amantaadhaanis kan du'e sababa amantaadhaanis kan ajjeese amantaawwan lamaanuu bakka hin bu'u. Amantaan lamaan irratti kan aggaamameedha. Uummata Oromoo irratti kan aggaamameedha. Hammataadha. Seenaa waggaa 150 booda carraa biyya gaggeessuu argatee jira. Kanaaf jarri kun gaggeessuu hin danda'an kan jedhu ergaa dabarsuudhaafi Oromoon hammataa miti kan jedhu ergaa dabarsuudhaafi diinagdee fi investimentii Oromoo irratti kan aggaamameedha. Waggaa 50tti argamuu hin danda'amu wantoonni badan kun sababa kanaan carraa hojii argatee hiyyeessi jiraatu baay'eedha kan ture. 60,000 hedduutti kan lakkaa'amudha hojii dhabaa kan ta'e. Namni baay'een qabeenya kan qabu guyyaa tokkotti hiyyeessa kan ta'e. Ergaan dabarsuu barbaadamee Oromoon biyya gaggeessuu hin danda'u. Ergaan dabarsuu barbaadamee Oromoon sabaaf salamoota wajjin jiraachuu hin danda'u. Ergaan dabarsamuu barbaadamee Oromoon amantaadhaan wal qoodaa Oromoon dadhabaadha kan jedhu sana dabarsuu waan ta'eef dhimmi kun akka abjootanitti gatii kan nu falchiise yoo ta'e illee
dhimma qaanessaa yoo ta'e illee Oromoon marti kan hin jilbeeffanneef tumsa mootummaa naannoo federaalaa qaamolee nageenyaa akkasumas uummata keenya bal'aadhaan keessumattuu qaamni nageenyaa uummanni keenya hooggansa sadarkaadhaan jiru lubbuu isaa kennaa dhimma kana hambisuudhaaf yaalii guddaa godhee jira. Dhimmichis fashalaa'ee abbaayis qabamee jira. Abjuun taayitaatti dhufuus mirkanaa'ee fashalaa'ee jira. Abjuun sunis abjuu ta'ee hafee jira jechaadha. Kanaafis kabajamaan miseensi caffeen kunis haa ta'u uummanni Oromoo beekuu kan qabu riifoormii kana hin jalqabne malee hin finne. Ammaan boodas dhimmoota wal fakkaatan jiraachuudhaaf ka'amni hawwuu ciiseen bola jechuu miti jechuudha. Akkuma gidduu kana ergaawwan garaagaraa darbee fashalaa ture ammas ergaawwan dabarsan kana tokkummaa keetirratti eenyummaa keetirratti eenyummaa amantaa keetirratti diinagdee keetirratti kan dhufe ta'uu barame adda durummaadhaan socho'uu akka qabnu yeroo kamiyyuu caala tokkummaa keenya cimsuu akka qabnu gama kanaan ergaan qabu dabarsuun barbaadaa jechaadha. Kana ol qabatee olaantummaan seeraa kabachiisuu jalqabnee madaallii tokkoonuu yaa ta'u halkaniif guyyaa hojjetameeti kan galmaan ga'uudhaaf yaalame araarama tokko hin qabnu jechuudha. Kana irratti araaramuu jechuun tokkummaa biyyaa irratti araaramuudha. Kana irratti araaramuu jechuun faayidaa uummata Oromoo irratti araaramuudha. Kana irratti araaramuu jechuun mirgoota amantaa irratti araaramuudha. Kana irratti araaramuu jechuun haaromsa keenya yookiin jijjiiramni hin jalqabne kana irratti araaramuu waan ta'eef gaanfa Afrikaatiifis yaa ta'u biyyaaf diigumsa waan ta'eef diigumsa kana kan hin eeyyamne akka ta'e imalli haaromsa keenya kan itti fufu akka ta'e jarri kun hin yaadu hin abjootu garuu abjuun isaanii abjuu ta'ee hakkaafu yeroo kamiyyuu caala tokkummaa keenya cimsinee adeemuun hin barbaachisaa kan jedhuu fi sadarkaa hundatti kan jiru qixa kanaan hubatamuu danda'u ture jiraataa jechuudha. Olaantummaan seeraa kan mirkanaa'u qaama tokkoon miti. Qaamni nageenyaa gidduu kana qindoomee hojjetaa jira. Akkuma hundi keessan beektan tokkoffaa koreen fooyya'insa sirnaqaa manneen murtii keessa kan jiran akkasumas abbaan alangaa keessa kan jiru sadarkaadhaan humni poolisii fi kaanis keessa kan jiru uummannis eeruu isaatii fi akkasumas ragaa qabatamaadhaan bahuudhaan saaxiluudhaan kennuudhaan akkuma amma jalqabe kana cimee itti fufuu danda'u ture jiraataa jechuudha. Uummanni qixa ammaatiin cimee itti fufan yoo ta'e qaamni nageenyaa keenya hooggansi keenya gubbaarraa maka jallaatti tokko ta'een hojjeta yoo ta'e yakkamaan kamiyyuu nama kan ajjeese kan gube nu jalaa ba'uu hin danda'u jechuudha. Muuxannoon kana keessatti arganne warra Hacaaluu ajjeesan guyyaa 3 fi guyyaa 4 keessatti qabaman guutummaatti jechaadha. Warri kanaan duuba jiran eenyu akka ta'an addaan ba'aa jira. Ragaan booda qaamota laalamuun kan hojjetamu yoo ta'e illee jechaadha. Kana waan ta'eef qindaamee karoorfamee ta'e jedhamee kan hojjetame akka ta'e waan irra geenyeef sadarkaa hundatti qixa kanaan uummanni keenya qindaa'ee miseensi caffee bakka bu'ummaasaa gahee bakka bu'ummaasaa gahee hooggansaa kan taphatu taanaan olaantummaa seeraa shakkii tokko malee akka kabachiisu kutannoon gama kanaanis jiru guddaa akka ta'e kana caala gatii kaffalu barbaachisaa kan taane ijjannoon kan irratti qabatame waan ta'eef kan kanaan dura hojjetames kan amma hojjetamaa jiru fuuldurattis cimee akka itti fufu akka hubatamu jedheetan. Dhimma biraa dhimma hojii siyaasaa wajjin wal qabatee uummata irratti maaltu hojjetamaa jira dhimmoota jettanii kaastan baay'ee guddaadha. Nageenyas uummanni eeguu danda'u ture jiraateettanii kan kaastan sirriidha. Bara baranaa dhugaa dubbachuudhaaf gaggeessaa keenya kumaatamatti lakkaa'amu gubbaarraa kaasnee amma gandaatti akkuma isin beektan leenjii gahaa kennuudhaaf burjaajii deemaa ture sana hanqisuudhaaf qulqullina ilaalchaa fiduudhaaf badhaadhinni maal akka ta'e maal akka qabatee socho'u maal galmaan ga'uudhaaf akka deemu akka hubatu taasisuudhaaf humnoonni badii kunis maalummaan isaanii maal inni kan jedhamu amma ta'e qabsiisuudhaaf gaheen uummataa fi paartii keenyas maal ta'u ture jiraata kan jedhu qabsiisuudhaaf yaaliin bal'aan godhamee jira. Mariin uummataas yeroodhaan ji'a ji'aan gaggeeffamee ture jechuun danda'ama jechuudha. Otoo hojiiwwan kun qindoominaan hojjetamuu baate balaan dhufee fi kan karoorfame guddaa ture saba hojiin kun hojjetame amma ta'e hafeera jechuun danda'ama jechaadha. Iddoowwan gaggeessummaatti qabnutu rakkoon uumamee jira. Iddoowwan gaggeessummaa gaariin itti kennametti dhimmi kun godinaalee hunda keessatti miti kan raawwatame. Godinaaleen beezikaalii rakkoo guddaa keessa turan godina 3 caalanii magaaloon beezikaalii rakkoo keessa turan magaalota 19 keessa magaalota 5 caalanii jechuudha.
Kanaaf kaan sababa du'iitii artistii jaalatamaa kanaan miira isaa ibsuudhaaf kan ba'een ala ergama badoomaan qabu ture jechuudha. Iddoo kanatti iddoo hooggansa rakkoo qabutti rakkoon kun qaqqabee jira. Kanaafin ammas uummata bal'inaan marachiisu eegalleet kan jirru uummata marachiisuun qofti gahaan ta'u jechaadha. Uummanni amma fe'ee yoo mari'ate ijaaramuu baannaan gatiin qabu jechuudha. Hin hiikkataa jechaadha. Qaamni badii kun lakkoofsa xinnaa ta'ee badooma guddaa guyyaa tokkotti qaqqabsiisuu kan danda'e sababa ijaarameef. Wanni ittiin ijaarame rakkoo ta'uu danda'a. Ajandaan isaa rakkoo ta'uu danda'a. Kan uummata miidhu ta'uu danda'a. Garuu ijaarsi baay'ee murteessaadha jechuudha. Kanarraa ka'ee ji'ootan darban keessatti uummata hunda jechaadha. Sadarkaa gandaatti ijaaruudhaaf, gandaa gadi zooniidhaan ijaaruudhaaf, gareedhaan ijaaruudhaaf, akkasumas immoo ijaarsa ollaatiin ijaaruudhaaf. Kanarraa ka'ee nageenya isaa akka eeggatu. Kanarraa ka'ee koovidii akka eeggatu. Akka wal gargaaru. Hubannoo kan qabu, fooyyee kan qabu tokko kan biraatiif akka kennu. Akka wal gorsu. Balaa guddaa qaqqabaa jiru kana akka wal dhoowwu gochuudhaaf qulqullina dhuunfaa isaatirraa maatirraa kaasee akka wal gargaaru taasisuudhaaf yaaliin bal'aan godhamee jira jechaadha. Gama nageenyattis qixa kanaan akka hojjetu. Misoomanis bifa kanaan jechaadha. Bara dhufurraa kaasnee hin kaasne sirriitti kallattii keessatti booda karoorri sirriitti tarreeffamaan yommuu kallattii gugurdootu kabajamuu pireezidantiin kaa'an malee tarreeffamaan yommuu dhufu bara ittaanu keessatti karoora misoomaa dinagdee sadarkaa maatiitti hin jalqabnaa jechaadha. Baadiyyaa keessatti magaalaa keessatti jechaadha. Sadarkaa maatiitti iyyummaa gadadoo balleessuu hin dandeenye taanaan qe'ee Oromootirraa maatii keessaa hin baasnu taanaan guddina waliigala haasofnu kun galmaa'uu hin danda'u jechuudha. Ammaan booda guddina kan ittiin madaallu maatii ammamitu rakkoo keessaa ba'ee jira kan jedhu madaallaa jechaadha. Malee akka ikoonomiksitti warri gurguddaa abbootiin qabeenyaa kan qaban kana isa hin qabnee fi siiramee guddina manaa galma'ee kan jedhamu kun hin hojjetu jechaadha. Guddina kan jedhamu kun hirmaannaa fi qulqullina. Qulqullinni sadarkaa maatiitti dhufeera moo hin dhufneedha. Namni nyaatee bula moo nyaatee hin buluudha. Bishaan qulqulluu argata moo hin argatuudha. Fayyaa argata moo hin argatuudha. Oomisha oomishee maatii isaa wajjin hiyyummaa keessaa ba'ee sanarra darbee gabaadhaaf kan ta'u qabeenya horachaa jira moo horata horachaa jira moo maal inni kan jedhu ilaalamuu danda'u ture jiraata jechaadha. Kana waan ta'eef ijaarsi kun murteessaadha. Ijaarsi kun nageenya ofii eegurraa darbee dhibee amma nu qunname kana eegurra darbee guddina diinagdee barbaannu kana mirkaneessuudhaaf meeshaa guddaadha. Kana duwwaa miti. Tajaajila fe'ee waajjirri mootummaa isin kan rakkisu ijaarsa kanaan qorachuu hin dandeessu. Fayyaa qorachuu hin dandeessu. Daandii qorachuu hin dandeessu. Barnoota sadarkaa sanatti qorachuu hin dandeessu. Gahee keessanis taphachuu hin dandeessu. Bulchiinsa gaarii mirkaneessuudhaafis meeshaa guddaadha jechaadha. Gama kanaan ijaarsi kun akka godhamu godina hunda keessatti magaalaa hunda keessatti ganda hunda keessatti magaalaa baadiyyaatti yaaliin guddaa godhamee jira jechuudha. Ijaarsi yoo ijaarame illee ijaarsi kun garuu qabatamatti ijaarsi sun miinsiin ta'uusaa fi akka galmaatti waan laalameef galma ta'uun irra jiraatu miinsi meeshaa ittiin nageenya keenya eeggannu ta'uu danda'u ture jiraata. Investmentiin tokko tokko namoota 20 guyyaatti kan bobbaasan halkan tokkotti gubatanii jiru. Kana qaamni ijaarame too jiraate gandi ijaarame too jiraate ijaarsi jenne sana jiraate qabatama ofirraa dhoowwuu danda'a. Dhimmoonni akkasii fuulduratti hin dhufan jennee tilmaamuu hin dandeenyu, raaguu hin dandeenyu. Kana hambisuu kan danda'u cimina keenya irratti hundaa'a. Badiin kun babal'achuu kan danda'u dadhabinaa fi hanqina keenya irratti hundaa'a jechuudha. Kanaafin ija kanaan ilaalamee gaggeessitoonni yookiin bakka bu'oonni caffee as jirtanis iddoo bakka buutanitti ganna kana keessas warri paarlaamaa irraayis ba'an akkasumas caffee irraayis ba'an hojii nageenya irratti marachiisu jijjiirama dhufe irratti marachiisu badooma gidduu kana qaqqabe akkamitti keessa dandamannee baana kan jedhu irratti marachiisuun karoora qophaa'ee waan jiruuf karoora sana irratti orienteeshiniin gaa kenname isinis qooda keessatti kan fudhattan ta'a ija kanaan yoo ilaalame gaariidha inneeti. Inni biraa caasaa qulqulleessuun hin barbaachisaadha. Dhugaadha gama kanaan caasaa mootummaa bal'aadha. Caasaan kun naanna'ee ilaalchaan qulqullinaan rakkoo qabaachuu hin danda'a ta'a. Rakkoo humnaa qabaachuu hin danda'a ta'a.
dirreen siyaasaa babal'achuu isaatiin nama waan ta'eef waan adda addaa guyyaadhaan bitachuu hin danda'a. Amantaadhaan harkifamuu hin danda'a, gosaan harkifamuu hin danda'a, naannummaan harkifamuu hin danda'a, gandummaan harkifamuu hin danda'a, faayidaa garaagaraatiin harkifamuu hin danda'a nama. Kanaafin yeroo yeroodhaan leenjisuu, hojii itti kennuu, hojii sana keessatti madaaluu, hojjeteera moo hojjenne kan jedhe sanaan ilaalanii qulqulleessaa deemuun barbaachisaa waan ta'eef badii amma uumame keessatti qabatamaadhaan gochaan kan keessatti hirmaatan seeratti akka dhiyaatan gochaa jirra. Kanaaf osoo jiraate itti deemaa jirra gidduu kana jechaadha bal'inaan. Naannoo haa ta'u, godina haa ta'u, aanaa haa ta'u, magaalaa haa ta'u, whatever hin dhiyeessinaa jechuudha. Qaama nageenyaa keessas, qaama siyaasaa keessas, hunda keessaa. Ilaalchan iddoo lama kan dhaabbate al tokkotti namni tokko amantaa lama gaggeessuu waan dandeenyeef amantaa tokkotti akka citu gochuudha jechuudha. Yookiin gara natti badhaadhina ta'a, yookiin gara barbaadu sanatti, gara garaansaa jiru sanatti deemaa jechaadha. Isa kana hojii qulqulleessuu jalqabnee jirra jechaadha. Rakkoo humnaa warra qaban immoo iddoo hojjechuu danda'anitti replace goonaa yookiin relocate goonetti ramannaa jechuudha. Kanaafin gama kanaan mariin jalqabamee jira, qorannaan bal'aan jalqabamee jira, ceephamni bal'aan jalqabamee jira, qulqullina sadarkeessuun jalqabamee jira waan ta'eef iddoo of qulqulleessuu danda'anitti isa mirkaneessinaa fi iddoo isaan rakkisetti immoo gargaarreetti dhimma kana fixaan akka bahu taasisnaa jechaadha. Kanaafin fulbaana irrattis wantoonni garaagaraa nu eeguu danda'u. Fulbaana irratti eventiiwwan guddaan adda addaa kan keessatti gaggeeffaman waan ta'eef ammarraa kaasnee qophii gochuun baay'ee barbaachisaa waan ta'uuf biyya kana tasgabbeessinee fuulduratti deemuudhaaf cimina warra faallaa keenya dhaabbate osoo hin taane biyya kana kan balleessu dadhabbina keessoo keenyati jechuudha. Dadhabbina keessoo keenya kan sirreessu nu taanaan tabba fe'ee diiguu hin dandeenya jechuudha. Kana jala muree miseensi caffee kun hubachuu danda'u ture jiraate dheena mana. Dhimmi biraa dhimma gaaffii Finfinnee wajjin wal qabatee miseensi caffeen kaasan jiru. Egaa wanna kana akkamitti ilaaluun dura jiraata? Gaaffiin Oromoo maali? Gaaffiin yeroo tokkotti ka'ee dhumus jiraayi waan jedhu sirriitti ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Yeroo baay'ee gaaffiin Oromoo hin deebine maal kan jedhu kunis bal'inaan waan ka'uuf. Hundi keenya akka waliin beeknutti yeroo jijjiiramni kun ta'aa ture yookiin deemaa ture uummanni qabsaa ture maaliin sagaleen ka'aa ture maaliin tokkoffaa bilisummaadha. Bilisummaa yaadan bilisa ta'uu waa'ee naannoo ofii murteessuu bilisa ta'anii kana ture jechaadha. Hundi keenya bilisummaa qabnaa waan jedhu laaluudha jechuudha. Kana qabsoo ummataatiin mirkaneessineera. Hooggansa paartii kana mirkanaa'eera. Lammaffaa abbaa biyyaa ta'uudha Oromoon. Federeeshinii kana keessatti iddoo guddaan qabaa. Naaf ta'aa jedhee kaasaa ture jechaadha. Kun qabsoo fi wareegama bal'aa kaffaleen mirkanaa'ee jira jechaadha. Inni biraa gaaffii afaanii wal qabatee jechaadha. Gaaffii afaan wal qabatees inni kun hundi keessan karaa beektaniin paartiin badhaadhinaa yommuu walitti makamu afaan shanan kana keessaa kan murteesse keessaa kana afaan shanan kanas obbolaawwan isaa bal'inaan utubuudhaaf waliin guddannaa walqixxummaadhaan guddannaa karaa jedhuun gaaffii ofii duwwaa osoo hin taane gaaffii kaanis qabatee bahuudhaaf sanaan booda mana marii ministeerota minister of councils dhiyaatee wuxineensaa mirkanaa'ee jira jechaadha. Hojiiwwan kana hojiitti baasuudhaaf hojiirra oolchuudhaaf barbaachisan hundi hojjetamaa jiru jechuudha. Biiroon barnootaa maal hojjetaa jira? Kan hojjetaa jira. Jijjiirama as Gaambeellaa keessatti, jijjiirama as Benishaangul keessatti kan jalqabame. Kabajamoo obbo Addisuun akkuma kaasaa turan afaan baay'eedhaan kan barsiisnu maaliif? Trust words akka taanuuf. Waan ta'eef gaaffiiwwan kun bal'inaan deebi'aa jiru jechaadha. Gaaffii kanaan dura waan xiqqoo irraa kaasee deebisuu hin dandeenye murteessuu waan hin dandeenyeef gaaffiin inni guddaan sun deebi'ee jira jechaadha. Ammaan booda dhimmoota kan deebisuun baay'ee salphaadha jechaadha. Kan magaala Finfinnees taanaan koreen teeknikaa sun dhaabbatee fixee jira jechaadha. Waan tokko miidiyaadhaaf asitti dubbachuu waan hin barbaachisne malee xumuramee jira jechaadha. Xumuramee jira karaa wanni keenya madaaluu danda'u hundi irraa qoratamee xumuramee jira. Yeroo isaatii fi wantoonni xumuramuu qaban tokko jechaadha. Teeknikaalii daangeessuu miti rakkoon kan jiru jechuudha.
isa sana wal qabatanii qabeenyota jiran akkamitti maaneejaa goon dhimma jedhu waan ta'eef inni kun xumuramee jira yeroo mijataa eegnee kan hojiirra oolchinu akka ta'e hubachuun baay'ee barbaachisaa ta'a jechaadha. Oromoo fi miseensi kabajamtoonni miseensi caffee kun shakkuu kan hin qabne maal inni gaaffiin tokko Oromoon kan kanaan dura gaafate osoo hin deebiin kan hin hafu tokko illee hin jiraatu jechaadha. Adeemsa keessattis gaaffiin guddachuu danda'a jechaadha. Inni kunis akkaataa isaatiin kan deebi'u akka ta'e abbaa injifannoo guddaa akka taatan baruun baay'ee barbaachisaadha jechaadha. TPLF fudhachuu kan dadhabee fi rakkoo guddaa kan nutti uumu waan biraatiif miti jechaadha. Taayitaa maal akka ta'e hin beeku sirriitti jechaadha. Mo'atamuu maal akka ta'es hin beeku jechaadha. Kanas isaan dhukkube jechaadha. Yeroo taayitaa qabaattu waan barbaaddu seeraan baastee tumuu hojiirra oolfachuu hin dandeessaa jechaadha. Hin qabdu taanaan hin qabduudha jechaadha. Namoota itti dubbatamuu warra hin danda'amne sun daangaa tokko irratti yommuu ta'an ilaaluu hin danda'ama jechuudha. Gama biraatiin TPLF irratti maaliif tarkaanfii fudhatamne? An akka kootti tarkaanfii guddaan fudhatameera jedhee ilaala. Finfinneetti dhufuu fi Maqaleetti dhufuu yoo ta'e malee garaagarummaa waan qabu miti. Bajeta mataa isaaniitiin achitti fidanii jiru. Kana baay'ee waan rakkachuu qabnu natti fakkaanne kan barbaadaa jiran waraana takka galluufi. Waraana takka galluuf jechaadha. Waraanatti yoo galle maal inni kan goonu waa'ee hidhaa laga Abbayyaa hin dhiisna. Akkasumas waa'ee guddina amma jalqabne kana kan imala badhaadhinaa hin dhiisna. Ajandaa xiqqoo isaanitti gadi nu buusu yaadanis gochaanis nutu sadarkaa sanatti gadi bu'uu hin qabnudha. Garuu maal gochuun nurra jiraata? Dhimmoota sanaa gadi jiran tokkoon jechaadha. Akkaataa barbaachisummaa isaatiin hojiirra oolchaa deemuudha. Gidduu kanas kan jalqabne jirra. Isa kana cimsinee itti fufnaa jechaadha. Kanaaf ija kanaan ilaalamuu danda'u turre jiraata. Warra gadi bu'anii nama sadarkaa isaaniitti gadi buusuu barbaadan wajjin tapha akkasii keessa hin gallu. Nuti Abbaay hidhamu jedhanii jiru. Abbaay hidhamee jira. Bishaan qabamee jira. Mootummaa kana diiguudhaaf ture. Mootummaa kana diiguun akka hin dandeenye ilaalanii jiru. Fashala'ee jira. Wantoonni xiqqoon kan biraas jiraachuu hin malu ta'a. Kana laallee isaa wajjiniin wannoo ta'uun dura hin jiraatu jechuudha. Nuti yeroo hundumaa karoora keenyarraa yeroo hundumaa galma fuuldura keenya jirru qofa laaluun kan dura jiraatu malee qaama gadi bu'ee qixxeetti gadi bu'uun hin barbaachisu waan ta'eef ija sana laaluun barbaachisaadha kan jedhu dabalumaa fi galatooma.